Inshaallah amma koree kabajamoo ol'aanoo ta'anii akka Oromiyaatti nuuf taa'an yookaas fatwaaf waa hundaaf shari'aan abbaaf ta'anii kaan maqaan isinii dha'a. Awwalan Fadiilat Asheek Dr. Jiilaan Kadir Gammada. Allahu Akbar. Fadiilat Asheek Dr. Kamal Galatumaan. Fadiilat Dr. Jiilaan Galataa Maamme. Fadiilat Asheek Mashaayik. Sheekh Mashaayik Sheekh Ahmed Uthman Al-Watari. Ni beektu inshaallah. Fadiilat Asheek Sheekh Mashaayik Sheekh Adam Tuula. Allahu Akbar. Fadiilat Asheek Sheekh Mashaayik Sheekh Yusuf Adam Ali. Hin beektanii miti? Sheekh Haji Yusuf Cirooti maqaan beekaman. Sheekh Mashaayik, alhamdulillah, hayaataan fuuldura keenya nuu kaa'ee jira Rabbiin. Sheeka isaanii waliin illee alhamdulillah. Fadiilat Asheek Sheekh Abdulqaadir Abdallah Muhammad, godina Qellem Wallaggaa. Fadiilat Asheek Abdul Hakiim Muhammad Bashiir. Allahu Akbar. Arisiirraayi kunooti ta'anii jiranii. Fadiilat Asheek Muhammad Ali Khadir bakka qabatanii jiranii Baalee Baharraayi. Fadiilat Asheek Jeelaan Adam Ayyaalee dhufaniiru. Hin dhufne. Asheek Shaafii Yaasin Siraaj. Hajji Shaafii jechuun beekamu eessa jiran? Iddoo jirani, baarakallahu fiikum. Asheek Muusaa Hasan Abdii beektu? Sheek Muusaa Hasan Abdii beektu? Sheek Muusaa Su'aalaa kunoo nuu ta'aniiru. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Fadiilat Asheek Hamzaa Muhammad Nuur Abdallah. Beektanii? Kunoo jiru. Fadiilat Asheek Ali Muhammad Hebbaa beektu? Hin beektan. Sheekh Ali Jimma al-Ma'ruf bi Sheekh Ali Jimma. Fadiilat Sheekh Ibrahim Yusuf Wallaggaa Lixa as nu kottaa garanatti. Sheekh Ibrahim Yusuf. Sheekh Ibrahim Yusuf amma naannoo kana turanii as nuuf haa dhufan waamamanii. Fadiilat Sheekh Jibriil Ibrahim Rooba. Sheekh Jibriil. Meer. Sheekh Jibriil jedhanii. Fadiilat Sheekh Muhammad Zabuur Yusuf Tajeelo. Maasha Allah. Fadiilat Sheekh Ali Buttaa. Sheekh Ali. As nu kottaa, as nu kottaa, baarakallahu fiikum. Allahu Akbar. Fadiilat Asheek isaanin naa deebisa. Fadiilat Sheek Ahmad Shaamil Abdallah hin dhiyaanne, Arsii baha. Fadiilat Sheek Sharafuu Muhammad Nuur Wallaggaa baha. Fadiilat Sheek Siraaj Muhammad Ali Raayyaa Shawaa Kaabaa. Fadiilat Sheek Doktor Muhammad Kamal Tilmo. Doktor Muhammad Kamal. As nu kottaa. Kottaa ol dhiyaadhaa. Dafaa gaa sa'aatii nu jalaa gubaartan. Asheek Muhammad Siraaj Idriis Weennee miseensa mana maree keenyaati. Isaaniin akkuma sila jenne miseensi mana maree keenyaa keessa jira jenneerra. Isaaniin irruman darbaa. Sheek Muhammad Zeen Muhammad Tayyib dhufne. Sheek Abdulmannaan Abdallah Arsii Baarraa. Sheek Abdulmannaan. Sheek Abdulmannaan. Lollo kottaa, baarakallahu fiikum. Sheikh Ahmad Said Yusuf, Sheikh Ahmad Said Yusuf Habro. Sheek Ahmad Said Yusuf haa turan. Sheek Mudassir, Sheek Mudassir, Sheek Shaabi. Sheek Mudassir kottaa. Qalloo kottaa Sheek Mudassir. Sheek Muhammad Abdurrahman Ahmad. As nu kottaa. Sheek Muhammad Asraar Ibrahim. Sheek Muhammad Asraar Ibrahim garanatti nu kottaa. Sheek Muhammad Asraar teessuma nu mijeessaa fi kunnoo dhufaa jiranii. Sheek Abdallaa Jamaal Abbaa Milkii. Sheek Maashar Hussein Khadir. Sheek Maashar. Sheek Ahmad Hassan Muhammad. Sheek Ahmad Hassan Muhammad. Sheek Muhammad Nur Haji Guyyo. Sheek Muhammad Nur. Sheek Said Muhammad Abbaan. Sheek Said Muhammad Abbaan. As nu kottaa. Sheek Muhammad Abbaa Diggaa Abbaa Qoyyaas. Sheek Abdul Ghaffar. Sheek Abdul Ghaffar. Sheek Muusaatti hin beeka. Sheek Abdul Mannaan waan hin ture. Egaa ulamoonni mana maree keenyaa kan biraa akkuma jiranitti ta'ee Sheekii Sheek Muhsin, Sheek Abdul Hamid, Sheek Jamaal Aliyyi, Sheek Sayid Suruur, Sheek nama baay'ee jiranii isaan kun akka jiranitti ta'ee jaroota kana gaa ol ka'aa jechuuf nutti ulfaata. Ta'a jechuun nutti ulfaata. Kanaafuu jaroota kana muudama isaanii harkaan nu milkenneessitanii. Ulamaa'ii gurguddaa maqaa dhoofne kana hin sodaanne malee silaa walumatti aansinee akka silaa ijji teenna bakka takkatti ilaaltuutu gaarii aka'a jechuma rakkanne booda walitti aanuun keenna oolu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah. Addunyaan jara kana argitee itti haa gammadduu barbaanna jara kana fuuluma isaanii. Kanaaf ulamaa'iin kun ulamaa federaala jirullee doktoroota wanni as keessa galchineef numa bakka bu'aniiti federaala dalagaa jiranii asitti deebi'an jechuu miti, isinirraa bakka bu'an waan ta'eef. Ka naannootti hafullee akkasuma, kun immoo ka godinatti dalagullee akkasuma. Allahu akbar. Haa ta'an. Allahu akbar. Allahu akbar. Harka guutuudha. Ta'a ta'a. Masaanii Kadir as nu bakka baran. Sheek Suud Muhammad Hussein isaanii haa ta'u gaariidha. Sheek Suud Muhammad Hussein malee Abdallaa miti? Hussein haa ta'u. Sheek Musaa Abbaa Jamaa. Sheek Musaa. Meerri Sheek Musaan? Iddoo qabadhaa ulamaa taana. Eshi. Ustaaz Haydar Kadir. Haydar Kadir. Haydar. Sheek Nuurazzamaan Huseen. Nuurazzamaan Huseen. Sheek Abdurrahman Huseen. Abdurrahman Huseen. Xaalib Ridallah. Xaalib Ridallah. Miidiyaa keenya waliin turani eessa jiran? Isaanis nu kottaa. Sheikh Muhammad Ali Nadiso. Sheikh Muhammad Ali Nadiso. Sheikh Muhammad Ali Ahmad namoota 12n kana yoo Rabbi jedhee al-a'immat wal du'aat jenneet ulamaa kana jalatti fariidha isaan. Irraa warra naannoo Finfinnee fi Finfinnee keessa jiraatanu hayyoota mana marii kanaatiif barbaachisanu namoota sagal buufnee baafnee kan nuti filannetu jira. Warra kana maqaan isiniif waamaa nuun mirkaneessituu jechuudha. Inni jalqabaa Muhammad Siraaj Muhammad Amiin, lammaffaa Ziyaada Aliyyi, sadaffaa Dr. Usmaan Ahmad Umar Hararirraa, Afraffaa Yahyaa Abbaa Jabal Jimmarraa. Yahyaa Abbaa Jabal. Afraffaa Muhammad Nuuraa. Torbaffaa Abdulaziz Ibrahim. Saddeettaffaa Ibrahim Muusaa. Ibrahim Muusaa as ture sila. Ibrahim Muusaa duuba san jira. Saglaffaa Shihaabuddiin Nuuraa. Shihaabuddiin Nuuraa. Eenyutu dura bu'aadha, eenyutu ittaanaadha? Warrumti kun wal filatanii yoo fedhan amma achi ba'anii wal filachuu danda'u. Kan itti aanuttan darbaan isin deema, amma keessan beekneera. Mana marii kanaatti hojii godhatanii hanga dhagaa akka gurmeessaniidhaaf karoorsine, tokkoffaa Gazaalee Abbaa Firaa, Amaan Guddataa, Mubaarak Adam, Abdullah Sir Abdii, Ibrahim Abduu, Rahaa Jamaal, Abdurrahmaan Hussein, Suleiman Taakkalee, Saahibuddin, maqaa abbaa isaa hin barreeffanan akkasumatti qabee, Hussein Muhammad Qaasim, namoota kurnan kana asitti waan irraa eegamu hojjetanii sadarkaa godinaattis ulamaa fi boordii godinarra jiru wajjin mari'atanii qindeessaa, akkuma kana sadarkaa aanaattis hanga sadarkaa masiidhaa iddoo hojii gahutti kan qindeessanuu warra kanaa ta'u yaada jedhuun naannoo hundarraa, kutaalee Oromiyaa hundarraa hamma danda'ameen gochuu yaallee, warra kana maal jettu mee? Nuu mirkaneessitu moo maal jettan? Mirkaneessitu miti? Allahu akbar! Qabeenya guddaas ni argannaa, sadarkaa guddaa ni deemna. Kanaafuu sirni kun nama sirriitti waan kana to'atuu fi qabeenya isaa, faayinaansii isaa to'atu barbaachisa. Isa kanaaf namoota akka ijootti kan nuti qabannee jenne, tokkoffaa Abdii Shari, lammaffaa Usama Abdussamad, Bahra Ali. Bahra Ali, warri kun dhufuu dhiisanis akka odiitii fi inspekshiniitti qabanne.